Ummata Oromoo kabajamaa kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeffataa. Nageenyi Rabbii bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu yeroon ju'an ilmi keessan jaalmilkii sabaa gitaani. Dhagaya. Dhaabni ABO gullallee jiru damee tikaa mootummaa biltsiginnaa badhaadhinaati jechuun hiikni isaa kan biyya bulchaa jiru ABOdha jechuudha. Biltsiginnaan ABOdha, ABOn biltsiginnaadha jechuudha. Khabar baadamuu kana. Mootummaan Itoophiyaa yoo dhaaba ABO basaasa godhatee damee tikaa godhate kan biyya bulchu damee tikaati. Mootummaan damee tikaa mootummaan Itoophiyaa ABOdha jechuudha. Hiiknisa. Kun waan nama gammachiisu malee waan nama gaddisiisu miti. Waan nama aarsu miti. Gaafiin tokkummaatii fi gaafii waliigaltee, gaafiin nagayaa, gaafii uummata Itoophiyaa hundaati. Dhaabni badhaadhinaatii fi ABO'n yoo waliigalee kaayyoo irratti waliin hojjete kan walitti sirba beekuutu waliin sirba. Waan gaariidha. Garuu gaafa hoggansi kun abbootiin teenya tun tajiruu fi jireenya isaanii qabsoo keenya irratti fixatan. Gaafa Eertiraa turan jijjiiramatti amanuu didan kunoo hoggansi shanee biyyatti galuu dide qaama sadaffaatiin barbaada akkas malee hin galuu ja'an kunoo gufuu bilisummaa Oromooti ja'anii warrumaan irra ololu kun hoggansa irratti ololaa turanii jechuudha. Hoggansi kun biyyatti galee nagayattis amanee uummata Oromiyaattis kabajee uummata Itoophiyaattis kabajee. Akka bara 91tti chaartara diigee yoo bee uummata Oromoo irratti lola labsuudha. Kufaati uummata Oromooti. Arra galatoonfamuudha qaban abbootiin kun. Osoo galanni isaanii malu warri osoo hojjetin akka hojjetanitti faarfamuu barbaada. Warra hojjetan akka hojjetanitti yeroo arrabsan safuudha. Uummata Oromootiif kan haasa'ummaa barbaachise amma. Garaagarummaa uummata Oromoo jidduu jiru dhiphisuudha kaayyoon keenya. Uummata Oromoo jireenya hawaasummaa isaa kan biyya alaatis biyya keessaatis gadi dhaabuudha. Community Oromoo gad dhaabuudha. Saba facee ijaaruudha. Ebelu basaasa miti jennee amma kana odeessuun haasa'u ijoollee xixiqqishoon hin haasofne. Maal bu'aa saba Oromooti qaba kun? Maal nama gammachiisa amma kun? Osuma dameeti. Namni khoflaan nafi xubara nasiibar my friend. Kunoo marfeen bullallee geeshira akkanatti jaafar. Jaldawitiif sawaranuudhaaf marfeedhaan Abiy bira ga'ee jira. Abiy itti kana Jaal Shimallis bira dhaqee kana itti jira. Obbo Awwaluu bira dhaqee akkanatti jaafar. Adaanech Abeebee bira dhaqee marfeedhaan waraanuudhaaf duraa maqaa. Dumtanii marfee guurratanii fiigaa jiranii. Marroo duraa maqii waraanamiin. Overdose. Isiniin gannamin. Eesumaanis hin geessagaa. Kunoo kana marfee fudhatanii fiiganii fincila marfeeti. Wayi narsiingi. Yaa Rabbii xiyya. Meeshaan dhaqaani. Yashiitii yoo. Yaa nama keenya kana. Ayy. Yaa biyyi xiyya duraa fiigi. Yaa obbo Shimallis duraa fiigi marfee si dhufte. Yaa biraan wujjuudha. Man keessa marfeen isin bixaana marfee gurrunee fiigaa jira. Dhukkuba jalaa bilisa isin baasuuf. Gabrummaa dhukkubaa jalaa marfee qabannee fiigaa jira. Linoo gaachuu waa afaan amaaraa.